gese ka yero nira go pa iya da go ta da ki gala go ti chai episiti ka gesi atom bek tu boy chai ina vula vadira na veda bora ko bore mbasa ko da ko ka jeli ka bora ko bora nu gamanya tu bore ba ba tamale ko la mi bore mbat ton ke ruma jiru kotra garani ru dirara garani ru dirara garani ru tiko hoy kotin kona ya joroko godanga ma lavamba atun chamadana godanga ma lavamba atume kotana wadu kamna ya komoko wanjalana wal marar vana ga vatigi ti valabdana wanjalana wal marar vana ga vatigi ti valabdana kotin kona ya joroko godanga ma lavamba atun chamadana godanga ma lavamba atume kotana wadu kamna ya komoko wanjalana wal marar vana ga vatigi ti valabdana wanjalana kilali akaliria ayo te sarifta nor fayuma jirta fayuma fayya e sabat ya te norika gori gada mamba te sadem ta gana mane sadako ta dalu mucha ko na jala ku bakatan alkan ka wadde bule ka wante mbe malo malsia malo na jala ku ba yero yero inte sasi ku fasi sas wan na jala guru mambe nya ta madala makana la tafi mucha kana nyaata gaabe ulaatani fi jolleen ibeerasi hin damadamatti nyaanni gaam bayeessa zimuma yette nyaata gaato laatini fi jolle mana kimi geessuudhaaf kaata mana kimi geessuun bu'aan qabu jolleedha waan gaari ulaatani fi ibeeraa dhowwa maal laatteef taaddaluu maal laanne farma qofa guchaalladha maal faalaachaa fi jirta midhaan addaddaarraa asaakiltoota haddaddaarraani ani kan kootiif hojjadhaaf ijoollota kootiif ammayyuu mana kimiin deemiin akkattan hojjadhee ijoollee kootii laadhuuf argitaa koottu hin gallaa manatti ishii gaa'oo jedha jettee taaddaluu koo haa ta'u bakka beenu hin galla ishii ee kuno toni nyaata jolle koti qopheessa jiru akkuma dingataa haalatti ba'ee si argee yube indaa'um iyyuu mucaa kuno warra steeshinii fayyaa hin dhufna har'a jedhanii irraa boodimattuu baratteeti mucaa keetii galtee qopheessitaaf nyaata gaa boodimattuu mana kimis hin dhaqtu nyaanni gaan ba'eessa hin argita hin baratta kuno isa kanarraa iyyuu sila hin argita kuno sin agarsiisa nu galtee hojjettaaf. Kun akkattin haadha dhukkuba edda sammoo hin dhufu jettee isaanuma eegaa kaanu fayyina mucaa kootii malee maalan barbaada akkumatti na jalaa olli gisee humna jalaa dhukkuba bara akkumatti irra kachaa jira. Ebbo kootu nyaata madaalamaa kana ulaatuu fi baatan dhibee baay'eetu nama mudata ani mucaa kootii garuu akkasumattan qopheessaaf ammayyuu. Anamma kana muluu nyaata madaalamaa isa kana eessaan fidee hojjadda iddoon fidee hojjadu hin jiru. Salphaadha waanni hundumtuu hundumti isaatu waan mamanaa qeedha qabnuudha hundumti isaayyuu salphaa. Inkulaaliis manumaa handaanqonni kunaa hurteeni foonis immoo nyaata madaalamaatti makamaa ba'eessaa kanuma ayyaana waggaatiif qopheeffadhee mucaa kootiif achirra kaa'ee kunoo kaarota kana faammoo manuma duuban dhaabbadhee. Kanas immoo atis akkas gochuu dandeessa dhaabbachuu dandeessa kuno goommana kanas immoo manuma duubaa dinnicha kanas illee kuno akkasumatti manuma duubaan fidee waan hundumti isaa salphaadha wanti nani haalaa fide aannan illee manumaan qaba wanta nani haalaa fide qofa kuno waayidinii kan qabu soogidda kanaa fi zayita kana bichaadha wanta nani fide dhufe kanumaa dhagaa nyaata madaalamaa kana walitti ennaa hojjetamu sin agarsiisa akkasitti galtee hojjetama kanaaf immoo kaarotiif immoo kana ayilaandota bishaan haala mana duuba akka steeshinii fayyaa fi wanni qonnaadhaan nu tamaarsisanitti achitti dhadhaamneeti itti bishaan ayilaandii ureetan irratti nannaqa boona innaa bokkaan hin jirre jechaadha.
kana nega cuma gurra gurra sih kute tanega muc akotif nyata madalama kana tidak madalama kana nang kopi safari muc akoti. Ani durat tiga jam umat nufan se male odor amne ti tifaya dan nan se ne dan se arkat seramu barat de gale ojacu nan dan da kosi kawa mutan no barat de galum bar bari mama mona no jat da mucako nan la da fi nan no jat de ni si ate gati na agar si te fi da vum mutan no barat de gala chul. Gari la undum te sa sal pada wan tim barati nin juru baran nani numa yalla tu wan undum ayu. Kuno ega karo ta fi din cha ela kino mi cetani afela fi jira hammaga kunci setani ga katta fena kawaliti makadu sitagarsisa echo warana kamja tu lora echo kamja tu naga lora kamja ayu majikasa arai sa walar gitani hare sene baka tokotti sillamanal mucayyo kana tu mana yala mucashi jalal kubetu fute dimti achuma dargade ta mana koti kotu me waba yehubatta stationi fayanis kedursas kan barsi salin jira kota masi mojo de koti wana kopi se hillanta mana yala kana ti mucakana sin dedde bisini isani subanno baaye si kenu nyata badala ma kopai kana simmo akatini ayu jedde si agarsi sen atis galte hojjetta funca keti jede tani ishi wa meddot kanat walitti dufni baye gari da kasitti simu wal brate wal argattani nyata qoppe susini mijefatu muca kanammo kufsete mana yalage soto de manu walitti dufun kesan namatti tola mali daima mana yalage sani yalchi tundula garu wanto tananno ke nyajran mandube ke nyajran yo fayedamni nyata dabalata daima ke nyayo lande da imman ke san faye qabesa ta u dandesi samun ille cima wante nyata dabalata kanammo akkata kamina ka hojjeta musalpa matti haade sena sani qoppe fatu dufu ke sanif namatti tola akkata kamini mo hojjeta me galtani sinis daima ke sani akkato jettani latat asumarra hubattani namatti burteni zufu shigari da kuno hanisi nyata kana qoppe sanjira burteni swana fe motti nu dabalti ta kuma garte kana yote kuno dinicha kana sirriti miice tan karota kana sirino sirriti miice affele tan gommana kana miice affele sirriti bilche sani kuno amanya ta madala ma kana ti marqati dabala karota kana sirriti katakate bullesa oga marqa kesa akkasani unqu nette kanya ta titi tolutani katakate bullesa kuno akkasitti hojjeta dinicha kana sakuma karoti tan bullese katakate nyati chatti dabada kunisa ka afani saniti wanku nene sirriti bullau qaba kunis sirriti bullau qaba kasetti bullesu qabana supargetu nasta yego mani kunis sirriti bilchachu inqabu yo sirritti bilchaate mo vitamin sa ke sa bada wanti nu taqqamu sa sun him bada ya kanafu sirritti bilchaatu micine barechine kuma sanatti qataqatu qamna kuno qataqanne tu manya ta madala ma sanatti makanna ila sandura kino sani kun kan waratti makabana katti qataqateera kanammo fongo gugasa tumee gingilcheen ila tumee gingilchee kane kuno akasitti malke kanatin wan hammafna tau qoppe faddeera isaan kunis immo marqada ku baaye waanitti makameedha inni kunis immo haannani inni sitti makama kuni zaytiidha kuni immo soogidda soogidda saa dini kan qabudha kana kana itti makeeni ojjedde si agarsiisa burtee ko kana keessa waantanani hambise jira baratteen uraagaltee ojjetattu shiinis baaye gari da deta de akatan sinojjecha jirtan kan namatti toluufi baaye kan inni kan le rabarachu dandaw muttanno wanta efu nyaanni madalama kun hojjechu jolleji ajawoli kase anga waggala magidduti jira nyaata kan nyaatte titanan sammushitin le cimataati wanta anqina nyaatan le akka jolleen kun inqabamne radorka dukubbi gara gara alralle tisu dandaw wanta nyaanni madalama kun
akkaataa kanaan hojjetanii nyaachuun barbaachisaadha. Baroomsa isin immoo kennitan irraa hundaa'e namoonni bira muuxannoo argatan kanaanuu daa'ima ofii nyaachisuu waan gaariidha. Meemmuu immoo akkaataa marqaan kun ittiin marqame kamtu duraa duubaan akkanaan muuqabu laalla waan ta'eef marqicha taafuuf. Kunoo bishaan koos danfeera. Xiqqoo shirraan qicadha kan ittiin bilcheessutti. Amma aannan koon itti naqadha. Amma ammoo daakuu marqaa kootan itti naqadha. Kunoo daakuu marqaa koon itti naqadha. Daa'immaniif kunoo kan marqinu kan ji'a ja'aan booda baay'ees furdachuun qabu, baay'ees immoo qal'achuun qabu jiddu galeessumatti marqinaaf. Yoo ta'e ilaa kunoo marqaan bilchaachaa jira, ilaa inkulaaliin itti dabalaafii jira. Wantoota itti daddabalus hin jiru. Ilaa yoo ta'e marqaa fi inkulaalii sirriitti waliin makee jira. Amma sirriitti kunoo waliin makee makaa jira. Ilaalee mul'ata miti sitti. Ilaa kunis foon daakameedha. Ilaa foon daakame. Daakame kana sirriitti bulleessee tan gingilcheen itti makee jira kunuun. Kunoo amma inkulaalii itti naqeera. Foonis daakamaa itti naqeera. Amma immoo zayitiis itti naqaan jira. Dhadhaanis immoo hin ta'a. Kunoo sirriitti waliin makaa jira. Ammoo kaarotiin itti naqa. Marqaa kanatti inkulaalii naqee, foon daakamaa naqee, zayitii naqee, dinnicha kaarotii naqee. Amma immoo wanti na hafe goommana. Goommana kanas itti naqame kunoo. Burtee marqaa marqee bilcheessee tan jira. Soogidda bichaatu na hafe. Soogidda kana immoo maaliif duubatti hambiste? Maalini faayidaansaa mii naa ibsime? Waan inni xaqqa. Sababni ashaboo ayoodinii kana duubatti hambisnee itti naqnuuf yoo ibidda gubbaarratti itti naqne urkee baduu danda'a. Kanaaf ayoodiniin kun immoo hucuba morma jalaa daa'immaniifis haadhas akka irraa ittisuuf gargaara waan ta'eef hammisaa suni ayiranummaansaa akka irraa hin banneef nu gargaara. Kanaaf lafatti fuunee yoo lafatti itti naqne innuu lafatti yeroo baasnu akkuma ho'ee gadi baasnee otoo hin taane xiqqoo shirga marqaan keenya qabbanaa hin booda ayoodinii sanatti naqna. Ayiranummaansaa baduu hin danda'u urkee nu jalaa. Kanaaf nu gargaara. Addee yoo ta'e akkaataa nyaanni dabalataa marqaa bifa marqaatiin hojjetamee nyaatamu arginee jirraati. Duraa duuba isaatiin kamtu akka hojjetamee nama. Amma galtanii mana keessanitti daa'ima keessan hojjetanii nyaachisuudhaaf wanti nu rakkisu jira. Humtuu nu rakkisu. Baay'ee gaariidha. Kunoo edda ba'ee soogidda itti naquu kooti. Soogiddummaa ayoodinii ta'uu qaba. Addee taaddaluun marqaa hunda hojjetanii irraa baasanii lafa nuu kaa'anii amma qophii nyaataatiif qophaa'aa jirra waan ta'eef isoosa nyaaticha hin baafatiin dura daa'imman ji'a 6 hanga ji'a 11 gidduu jirtu siinii kana 2 hanga 3 nyaachisuu qabna daa'ima keenya. Ijoollee waggaa 1 hanga waggaa 2 gidduu jiran immoo siinii kana 3 hanga 4 nyaachisuu qabna. Gizum tokkotti kana hunda ficcisiisna otoo hin taane al tokko laannee fi yeroo mucaan sun immoo lammaffuu barbaadu immoo deebinee laachuufii qabna. Sanaan booda tursiisnee itti fayyadamuu hin dandeenyu waan ta'eef yeroo nyaata kana laannuuf immoo daa'imman keenya dursa nyaata hojjechuun dura harka keessan saamunaa bishaanii niqatta waan ta'eef yeroo nyaata immoo laattaniifis harka keessan bishaanii fi saamunaan niqattanii daa'ima sana nyaachisuu qabdu. Tole harka keessan yeroo dhiqattanitti addee yoote sirriitti saamunaa keessanitti rigattu. Erga laaffistanii saamunaatti rigattaniin booda saamunaa keessan ol kaawwadhaati. Sanaan booda sirriitti quba keessan gidduu gashaa dhiqadha. Qeensa keessanis jarmoota ijaan hin mul'anne achi keessatti wal horuu danda'a waan ta'eef qeensa keessan sirriitti keessa isaa baastanii dhiqxanii
ergatu kumtan in boda bishan qulqullun qulqulle sitani nyata ke sendawna ala iyo te kanko waggato ko sila dabar sitefu sini sadi anga hafuritilla dafguyatti nyaacha sa bartefu sirritti nyaattishin kuno kanafu atis yote bifu makana an argitetta atis ega wagga jia jia namma kudato kotti sinu malama hamma saditti lattafi isambo demmo sini sadi anga hafuritti akkasmatti bifu makana lattaf yote gorsi ko kumba je si fa yadere mo akami wadde ba je sa me mar fa wad ba ye gari ganya ta muta ko ratu ba je si gala to fa de amma yu ko gali din ta ko nya ta na ate ba ye gari ga gorsi adde ta dalu ba yen sin gala to fa de fedi ke san in dai ma ke san ofu ma ya dani akka ta kana an hojjettani qoppi kana qoppe sitani lachi su ke sani borulle na monni bira muttanno gari sin rafu acha de mo ande buddan singalatee fadda akkasumatti tifufa namota biraafisille muttanno deddeebisaati akkasinirra baratani daayima saanii laachi santaasisu qabdun jedha galatooma amma bakka biraa beellama waanan qabu jedha eshi galatooma waashila gangala anis nandee mataadalu baayee si galatooma fadda nagaata ifayye eshi galatooma waayee magaati nake eshi akkaata margine kana waan ballaa dargine akkaatun kanaan daaku yero qopheessinu harka sadi minaan dheedhiirra harka tokko immoo minaan shiroorra ta'u qopheessuu qabna dabalataan immoo kan akka kuduraan muduraa keessaa yero qopheessinu ashaakiltootarra goommana dinnicha akkasumallee kaarotatti magnee qopheessuu qabna bu'aawwan beelladarraa argannu keessaa immoo kan akka hanqaaquu foon aannan wantoota kana walitti magnee qopheessinee nyaata dabalataa hojjechuu dandeenya isaan dura garuu yeroo nyaata dabalataa otoo hin hojjeti nyaata sana qopheessuun dura harka keessan bishaanii fi saamunaadhaan sirriitti qulqulleessitanii dhiqachuu qabdu erga immoo qopheessitaniin boodas daa'ima sana nyaachisuun dura harka keessan bishaanii fi saamunaan sirriitti dhiqattanii daa'ima keessan yoo nyaachistan fayyee qabeessa ta'uu dandeessi waan ta'eef akkaatum kanaan itti fuftanii nyaanni akkamitti nyaanni dabalataa hojjetame daa'imni keenya gabbachuu dandeessi sammuu ishiitiin cimaa ta'uu dandeessi boruufillee daa'imni sun fayyee qabeessa taate barnoota ishiin illee cimte bu'aawwan akkamii akkasiin argisiisu dandeessu san kanumarraa hubattu waan ta'eef akkaatum kana tole erga kana gooneen booda marqaa keenya marqannee erga qopheessine daa'imni keenya ji'a 6 hanga ji'a 11 gidduu kan jirtuuf siinii 2 hanga 3tti kan nuti qopheessinee laachuu fi qabnu daa'imni ji'a waggaa 1 immoo hanga waggaa 2 gidduu jirtuuf daa'ima sana immoo siinii 3 hanga siinii 4 likkaanee daa'ima keenya laachuu qabna isa qofatoon taane gidduutti illee tursiistuu naannoo sa'aatii 4 daa'imni keenya ganama nyaatte taanaan naannoo sa'aatii 4 geessinaan misa akka nama guddaa eegootoon taane tursiistuu illee kan akka muuzii daabboo faannanii illee danfistanii fayyadamuu dandeenya. Geesse kayyaroo niira gobbaa iyaada gootaadha kiigalaa gootichaa eebbisiitii ka geessi atoon beektu booyichaa inaa fuula fadhiira nafe adda boora.